أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya islaamaa kabajamoo, arrallee duba insha Allah dhaamsuma gabaabaa tokkoon qabadhee dhufe jechuu. Yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa idnii isaatiin nuuf laaffise, dhaamsuma kanaan isin biraan gayaa jechuu. Dhaamsi qiyyaas maali? Hadiisa rasuulaa tokko qofarraa alayhi salaatu wassalaam, hadiisa tokko qofarratti rarra'aa jechuu duba. Hadiisni kun hadiisa imaamu Muslim kitaaba isaa sahiha keessatti gabaase, hadiisa Abi Hureyraan ergamaa Rabbiitirraa odeesse alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa kana keessa maal jaa ergamaan Rabbii? "Addunyaa sijnul mu'mini wa jannatul kaafir" akkana jaa duba rasuul alayhi salaatu wassalaam. Irra caalaan ilma namaa hadiisa kana keessatti dhaamsa bareedaa kana nuu hima. Maalii dhaamsi kun? Qaxxixaa gama dhaamsa saniitti waliin deemnaa jechuudha. "Addunyaa sijnul mu'min", duniyaan mu'minaaf mana hidhaatii jee rasuul alayhi salaatu wassalaam. Duniyaan mu'minaaf mana hidhaatii, kaafiraaf ammoo jannataa jee. Duba mu'minaaf duniyaan akkamitti mana hidhaa taati, kaafiraafoo akkamitti jannata taatii waan jiru ulamaan islaamaa hadiisa kana sharhii godhan. Hadiisa kana yeroo sharhii godhan ulamaan islaamaa maal ja'an? Duniyaan mu'minaaf mana hidhaatii, kaafiraaf ammoo jannata jechuun kun maalii ja'anii yeroo kaayan, maaliif dhaamsi kun yoo laalan garii namaa, nama hadiisa kana hin fahamne, nama kana dubbiin daftee hin galleef maal faa itti fakkaachuu mala? Akka waan mu'minni duniyaa keessa cinqiin jiraatu, rakkoon jiraatu, dhiphummaan jiraatu, gammachuu dhabee jiraatu itti fakkaata. Akkasii miti. Ulamaan islaamaa maal ja'an dubo? Duniyaa keessatti mu'minni fedhii isaatirraa dhoorkama. Waan fedhe dalagee, waan lubbuun isaa feetu ta haraam hunda dalagee jiraachuu hin danda'u. Waan lubbuun isaa jaalattu tana hunda ta haraam Rabbiif jecha irraa if qaba. Guyyaa boruu sodaadhaaf jecha irraa if qaba. Jannata Rabbii kajeellaadhaaf jecha irraa if qaba. Waan lubbuun isaa jibbiturraa ni hidhamaa jechuu. Lubbuun isaa akka kaafiraa gadhiifamtee firii taatee waan feete dalaguu hin dandeessu jechuudha. Bilisummaa sanii hin qabu mu'minni. Waan Rabbiin jibbu hundarraa lubbuu isaa hidhee duniyaarra jiraataa jechuudha. Kaafirri ammoo duniyaarratti waan lubbuun isaa isa jaalatte hunda dalaga. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessa je'etti: "Walladhiina kafaruu ya'kuluuna, walladhiina kafaruu yatamatta'uuna wa ya'kuluuna kamaa ta'kulu al-an'aamu wannaaru mathwan lahum." Warri Rabbi kafre duniyaarratti ni qanani'an, duniyaarratti ni nyaatan, akka beeyladaa yaada malee nyaattutti nyaatanii dhugan, duniyaarra ni bashannananii jee. Ammoo guyyaa boruu ibidda jahannamiitu isaan eeggataa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Mu'minni duba obboleeyyan duniyaa irratti waan lubbuun isaa jaalattu hundarraa, horii haraamirraa lubbuu isaa hidha. Ribaa nyaachuurraa lubbuu isaa hidha. Gubboo fudhachuurraa lubbuu isaa hidha. Gubboo kannuurraa lubbuu isaa hidha. Nama zallamuurraa lubbuu isaa hidha. Waan duba olaantummaa nama miidhee, nama if jala gadhee, nama sanirratti ol ta'uu lubbuun isaa jaalattu sanirraa lubbuu isaa hidha. Maaliif? Rabbiif jechaa jechuudha. Ammoo gizee duniyaarraa deeme, gaafa du'e, tana hundarraa hafuura baafata, tana hundarraa rahaa godha. Tana dhiisi, tana nyaadhu, tana dalagi, sanirraa dhorkame wanni ja'amu tana hunda jalaa baheeti firii ta'ee qananii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa boruu isaaf qopheessisanii wajji wali bahaa jechuu. Akka nama hidhaa baheeti duba mu'minni. Kaafirri ammoo asinni qanani'a, ni bashannana. Kanuma qananiin asii booruu, kanuma qananiin asii xaliila hin tahin waan adda addaatiin boorooytee jirtu asirra bashannanee, boru ammoo ibidda hamaatu isa eeggataa jechuudha. Ammallee ulamaan akka biraatti gizeenii fi hadiisa kana sharhii godhanii himan maal je'ee? Ibnu Uthaymiin gaafatan. Ibnu Uthaymiin gaafannaa, Ibnu Uthaymiin waa'ee tanarratti waa hedduu takka haasawe. Waan san keessaa wantiin an fudhachuu fedhe maali? Ibnu Hajar al-Asqalaaniin, abbaan Fathul Baarii jechuu, sharhii Bukaarii kakaayi, imaamtichi guddaan kun zamana isaa keessa qaadii ture. Guyyaa tokko tolfatee bareedee waa yaabbatee, yaabbii addaa tanaan isaa deemu jiru Yahudaan tokkotti dhufe. Yahudichi maal jeen duba? "Hayyi sayaa sheekha, rasuulli keessan alayhi salaatu wassalaam akkana hin jennee?" jeen. "Akkamii?" jennaan, "Duniyaan mu'minaaf mana hidhaati, kaafiraaf jannata hin jennee?" jeen. "Ee" jee jeen. "Hay duban agartuu?" jeen. "Haala ati keessa jirtuu fi haala anan keessa jiru mee wal bira nu laalii" jeen. "Ati qananii dila kanaan deemta, dila kana sit tolee, dila kana sit ballattee akkanarraa haa gootee deemta. Ani ammoo kunoo miskiinummaa waa dhaba dila kana keessaan jiraa, duba akkamii?" jeen. Maal jeen duba Ibnu Hajar? Deebisaa ajaa'ibaa deebiseef. Deebisaa namicha kana qalbii isaa akka malee tuyxu deebiseef. Maal je'eeni? "Ati," je'een, "haala kee ka amma Ati haala kee ka amma keessa jirtu kana yoo laalte, waa dhaba kana, miskiinummaa kana kasin mul'atu kun ibidda jahannam kayoo amanuu baatte boru si eeggatu san biratti hogguu laalamu kun siif jannataa jeen, siif jannataa jeen, qananii keessa akka nama jiruutii jeen. Ani ammoo jeen, qananiin dillii ati narraa arkitu tanarraa haasoytu tun yoo warra jannataa Rabbiin na godhe, qananii boru Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata keessatti naaf qopheessee jiru wajji wal bira yoo laalte, tuni akka mana hidhaatii jeen, qananii dila sanirraa na qabdee taa'u isiitiif. Ati ammoo waa dhabni arrasi mul'atu kun ibidda jahannam ka boru si eeggatu san wajjin yoo wal bira laalan siif jannataa jeen. Kun dubu akkanatti akka ajaa'ibaatitti himeef. Namichi Yahudaa kun deebisaan imaamticha kanaa hedduu taatee fi sababaa tanaatiin qalbiin isaa tuqamtee shahaadaa qabatee gama amantii Islaamaa tana seenee jechuu. Allahu akbar! Duba obboleeyyan, duniyaa irratti nuti waan ifii jaalanne dalaguu hin dandeenyu, waan ifii filanne dalaguu hin dandeenyu. Hoggaan akkana jedhu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan nu ajajee jira, waan irraa nu dhorkee jira. Waan Rabbiin nu ajaje daleeynee, mu'minaaf mana hidhaatii hogguu jiru, waan nu ajaje daleeynee sanirrattis lubbuu teenya hidhuu qabnaa jechuudha. Lubbuu teenya dirquu qabnaa jechuudha. Qaalii Rabbii ni ulfaatti. Yeroo qabbanaa tana kaatee salaatuun ni ulfaatti. Wadda'achuun ni ulfaatti. Ammallee duboo karaa masjiidaa deemuun ni ulfaatti. Tanarratti lubbuu teenya haa dirqinu. Lubbuun bashannana feeti gizee hunda. Ajaja Rabbii godhuu fi ibaadaa godhuun, teessee Qur'aana qara'uun, Rabbi zakkaruun, da'awaa godhuun, takkaa da'awaa dhaggeeffachuun tun hundi ni ulfaatti, lubbuu irratti hidhuu feeti jechuudha. Ammallee dilii Rabbiin jibbu hundarraa lubbuu hidhuudhaa jechuudha. Kanaaf duba obboleeyyan Islaamaa, duniyaan nutiif kana. Guyyaan yoo Rabbiin fedhe insha Allah hidhaa tanaa baanee qananii Rabbii keenyaatiin qananiinu fuuldura keenya jira jechuudha. Kanaaf duba qananii guddoo san as keessatti akka hin dhabne, akka asittis hidhaa teenyee guyyaa boruutis ibidda jahannam keessatti hin hidhamne, lubbuu teenya haraamirraa haa dhorkinu, ajaja Rabbii irratti haa qabnu, Rabbii keenya haa sodaannu, haa sinqeeffannu. Dhaamsi kiyya gabaabaan kana. Share waliif godhaa. Baarakallahu fiikum. Yoon haqa qunname Rabbirraa, yoon dogongore lubbuu tiyyaaf sheexaanarraahi. Haadha wabillaahi tawfiiq. Hanga dhaamsa biraatiin walitti deebinutti nagayaan naaf jiraadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.